Oya male oya dage fro radio BBC Afaan Oromo sagantan kan kanairo bikenya radufu amjal qab. Sagantan rake sati mora manjrena yudure bao maltutur. Yolle tarebani mishale hunda guratani samani wana. Kuchurle hunde chura sama samani bahani erga kuchu sana samani mishale gurani bahani boda debi animo. Gamtan Europa tajabtot filano Ethiopia terguhak of debi Ethiopia. Meeshaa to'annu sirna telekoomii keenyaan ala ta'e fudheen galaa jechuun simbulchaa jechuudha malee waan gara biraa miti. Inni lammeessoo bu'aa filannoo kan mirkaneessu boordii filannooti. Lola Tigraay muddateen ijoolleen kun shanii maatiin adda ba'uu fi oduu biraalee qabadee dhiyaadha. An asli galgalooti nu dhiyaadha. Dhaggeeffattootaan oduutiin jalqabaan gamtaan Awurooppaa haala durawwan guutamuu qaban irratti qondaaltota Itoophiyaa waliin waliigaluu dhabuu isaa irraa kan ka'e tajaajiltoota filannoo Itoophiyaa erguuf ture akka haqeebsi. Bakka bu'aan olaanaan gamtichaa Joseph Borrell tajaajiltoota erguu fi ulaagaleen barbaachisaa kan guutamne hima. Tajaajiltoota filannoo erguun deeggarsi dimokiraasii Awurooppaaf dhakaa bu'uuraati. Itoophiyaan waxabbaa jechaan filannoo biyyaalessaa kan geggeessite yoo ta'u haala durawwan hin guutamne kanaa fi bobbiin tajaajiltoota filannoo haqamuu qabaa jedhe gamtichi. Kanumaan wal qabatee dubbii himaa ministeera haajaalaa Itoophiyaa ambaasada Diinaa Muuftiin ibsa kennaniin sababa isaanii tajaajiltoota erguu dhabaniif akkanaan hima. የአውሮፓ ህብረትን የምርጫ ቡድን መላኩን የሰረዘባቸው ምክንያቶች ግልጽ ነው። ሰበቦን ገምታን አውሮፓ ታጀብዶተ ፍለነው ኢትዮጵያ ተርጉ ሀቀ ይፈትታኒ ወንቶተ ለማካሰን ወንቶኒ ካሰን ለማኑ ብርመዱማ ፎለቡማ ኢትዮጵያ ከንጨብሰኒዳ ነገኛ በየትስ በላረከም ቡሰኒዳ ተኮፋኒ ሜሻ ቪያሳት ጀደሙ በከምቲ ቴክኖሎጂ ኢትዮጵያን አለፊዴን ገላ ከጀዱዳ ኩኒ ፍለነው መሮጃ አፋዳ ፍለነው ወነ መዱረገገ ፈመንረቲ ጋፊን አከሲ ታጀብዶተ ራዲያቴን በኩ ሐለቀ በተማ መጅሩን ኢደወን ታጀብዶኒ ኩኒን ደመን ሁንደቲ ኡዊሰ ቴሌኮሚ ቢያሌ ሳቀቡ ከናን ፈየደሙ ደንደው ከናነች ሜሻ ተዋኖ ሲርነ ቴሌኮሚ ኬኛን አለቴ ፉዴን ገላ ጀቹን ሲምቡል ቻጀቹደ መሌ ዋንገረ ብራሚቲ ኢኒ ለሜሶ ቡዋ ፍለኖ ከምርከኔ ሱፊ ዋያ ደምሰ ፍለንቻ ከኢብሰከኑ ቦርዲ ፍለኖቲ ቦርዲቺ ቃመ ወለባቲ ኢሳንገሩ ቦርዲቺ ኢብሰከኑን ድራ ዋይ ፍለንቻ ኢብሰ ኒከኒ ናጀደን ከነሞ ሂንደንዴ ሰኒጀነን ቡዋ ፍለኖ ኬኛ ከኑ ምርከኔሱ ኢኒ ዱራ ኡመተ ኢትዮጵያቲ ከኢትያኑ ቦርዲ ፍለኖቲ ዱሩማዩ ኢንዱፍ ናጀዴ ከጋፈተ ኢሳኑማ አመገሩ ሰበቦተ ከነን ካውን ኢናርገምኑ ጀደኒሩ ኢብሳር ባሴ አምባሳደር ዲናን ኢትዮጵያን ኢብስ ሞቱማ ሱዳን ዲዮተና ናኖ ቤኒሻንጉል ጉሙዝ ኪጀቹም ባሴ በላለፈቹህም ኢብሳ ሱዳን ረበይ ተኮጅራ ሚኒስተር አጃላቲን ኩንማል ጀዳ ሱዳን ሴራን አለ ኢትዮጵያ ጄቁዳ ፎን ሲኖ ጀታቱርት ለፈ ኢትዮጵያ ቀበቴ ኡመት ኢትዮጵያ ሚዳ ቱሩንሲ ሴራን አለ ኦብሰ ኢትዮጵያን አርግሲፍት ኦብሰ ኢትዮጵያን አርግሲፍት ከናከቱ ፍት ፍለተ ያመለት ፍፍተ ጀርቲ ወን ጉዳን ሞዩ ስፔኒሻንጉል ለፈቲ የጀተ ዋንን ታነ በያረብሳ ጀርቲ ኩኒ ዋን ሀየሙሙቲ ወን ሳም ቢሻን በንሻንጉል ረትካሰኒፍ ወን ቲሳኒ ነገባያ ረቲ መሪንጅር ወልን ፈካቱ ወን ወላጅሩፍ ዳንጋር ረቲ ሀሳ ከቱሬፊ ወን በንሻንጉል ዋወል ቀበቱን ቀቡ ወን ተለጋ ሂዳለ ገበያ ረቲ ለወን ሀሳ ቱር ከጭብሰኒ ሳኒ ሳን ጭብሰኒ ከሳ ባጅሩ ተበለ ሰዲሳኒ ሱዳን ከነራው ፍዳቡ ቀብዲ ከነዳቡ ቀብዲ ከን ኩን ጅበማዳ ቢትብል ተዋለ ምን ትብሉ ጫብሳ ጀርቲ ከጀዱ ኢብሳ በላተኮ አራ ባፍኔ ጅራ ሙዮት ዱራ ሚኒስቴር ሀጃላ ሱዳን ኢብስ ባሰን ኢትዮጵያን ወሊገልቴ ዲላ ዱኛ ጫብሱ ኢትፉፍት ኢፍቱ ኢፍቱን ኢፍቱናን ናኖ በኒሻንጉል ጉንዝ ራቲ ጋፊን ና ማልጀዱ ካስ ወክደንዴ ቱ አከካቺስተ ቱርት ሱሬይን አድኛ በከሞን በሊንዳፍ ሚልጌት ወጎዲ ደሚቶር ባምቦዳ ወሊ ኹይሳኒ ሚዲያ ሐዋሳ ራቲብሰን ለማን ኢሳኒዩ ካንጫላ ወሊንቴኔ አከባፊ ሀድማናቲ ወሊንጉ ደና ጀነና ማኑ ጀደን ደብለታን ሀሪሮ ኸኒራቲ ሁጂ ጉዳው ጀኔ ያድ ባይ ራቲ ወሊንዱ በኔ ጋይል ኸና ዳንኩ ቶፍ ሙርቴ ሲኔ ጀደን ቢሊፍ ሚሊንዳ ጌትስ ጀልቀባ ባርኩም ኩዳኒ ሰገሌ ሰዴ ተማኼሳ የሮ ሚሊንዳን ዳባት ማይክሮሶፍት ይገልት ወልባራን amma ijoolle sadi waliin qaban foundationin isaa bilif milinda gate dhukuboota dadarbo ittisuu fi talaalii ijoollee jajjabeessuu fi dolaara biliyoonan baasii gochaa turan oduu kanaani gam oduu gaggabaaboo addunyaa ceena
Itoophiyaan wal dhabdeen daangaa Itoophiyaa fi Suudaan fidduu dhufee pirezidaantiin Eertiraa Isaayas Afwerqiin mootummaa Suudaan waliin mari'achuu fi imal guyyaa lamaaf irraa biyyatti seen hariiroo biyya lamaanii cimsuu fi Isaayasii fi hoogganaan mana maree Suudaan jeneraal Abdul Fattaa Burhaan marii eegaluu mana marichaa ibsa baasan beeksis. Imalii kuniin erga guraan dhalkeessaa Suudaan wal dhabdaangaa isaaniitiif Itoophiyaa jirirraatti qaambiraa Itoophiyaa kalchuu himate. Komishinariin Komishinii Poolisii Mootummaa Naannoo Amaaraa Kature Abarraa Adaamuu dhukkubsataa isaatiin du'an boqochuu isaa FBC'n gabaase. Abarraa Adaamuu wal'aan seera hatattamaa fi hospitaala erga galaniin booda dhibeewwan waliin wal qabateen lubbuun isaanii dabruu EBC'n madda hospitaala eeruun gabaase. Haga torbaan dabree aangoo irra kaafamanitti waggoota lama olii fi itti gaafatamummaan hojjechaa ture. Raajii cuufaa himata raayyaa ittisa biyyaa deebii kenneen wanti na himachiisuu danda'u tokkoleen hin jiru jedha. Mana amantii kan raajii cuufaa itti tajaajilu keessatti loltoonni uffata raayyaa ittisa biyyaa uffatan waltajjii irratti humna fuuraatiin yoo kuufan miidiyaa hawaasaa irratti ijoo dubbii ture. Raayyaan ittisa biyyaa gochi kanaa fi raajii cuufaa irratti himata banuuf akka jiru ibsa ture. Magaalaa Meksikootti daandiin baaburaa lafa gubbaa deemuu kan baaburii gubbaa ba'aa jiru jigee lubbuu nama 23 galaafate. Balatanaan namni 65 madaa'ee namni 7 haala hamakee jiraachuu kantiibaan magaalichaa hima. Baaburii Meksikoo torbaanitti namoota miliyoona lakkaa'amuun fa'aadha. Keenyaaf Tanzaaniyaan waliigaltee sarara gaazii jidduu magaalaa Dar es Salaamiif Mombaasaa ijaaruu maalateessan. Pireezidaantiin Keenyaa Uhuru Kenyaataa fi Pireezidaantiin Tanzaaniyaa Samia Suluhu hariiroo daldalaa biyyoota bahaa Afrikaa fooyyessuuf erga mari'ataniin booda waliigaltee tallabsan. Samiyaan daawwannaa hojii fi harree galtee guyyaa lamaaf Keenya jirti. Leenjisaan Tottenham Kature Jose Mourinho dorgommii bar dhufuutti leenjisaa Roomaa ta'uu muudame. Mourinho leenjisaa Paulo Fonseca kadhuun bar dorgommii kanaa qibxaas dhufuu baa'u isaa Roomaan labsitee bakka bu'u. Mourinho Tottenham eebli 19 hojiirra kan aarite Roomaan waliigaltee waggaa 3 mallatteessan. Dhaabbanii tol olaantummaa Save the Children jedhamu lolnaannoo Tigraayi mudateen yoo xiqqaate ijoolleen qaerra buqqaanii 1,000 ta'anii maatii isaanii addaan ba'an jedha. Dhaabbanii Save the Children akka jedhetti daa'imman maatii isaanii addaan ba'anii baay'een isaanii daa'u baqatootaa fi baktuurtii idileen hin qophoofne kee jiran. Eliyaas Mulugeetaa dabalee isaaniitti. Dhaabbanni tola oolaa Save the Children akka jedhetti naannichatti yoo xiqqaate ijoolleen qeerraa buqqaan 1,000 ta'an beelaaf akkasumas miidhaa qaamaa fi saalaaf saaxilamaniiru. Dhaabbileen gargaarsa namoomaa hedduun bakkeewwan hedduu naannicha keessaa deeggarsa dhiyeessuu akka hin dandeenye fi ijoolleen ofuma isaanii gargaaruuf yaalii taasisaa jirus jedheera. Naannichatti hanqina nyaata madaalawaatiin kan ka'e ijoollee haadholii ulfaa fi kanneen harmoosisan miidhamaa jiraachuu ragaan agarsiisan akka jiranis ibseera. Lolli naannoo Tigraay akka lakkoofsa Awurooppaa 34,020 erga eegalee booda namoonni 70,000 ol ta'an qeerraa baqachuun gara Suudaan ce'uu isaanii ragaaleen dhaabbilee deeggarsa namoomaa irraa argaman ni mul'isu. Kana malees hedduun lubbuu isaanii dhabuun kan gabaafame yoo ta'u sababii hir'ina deeggarsa namoomaatiin kaan beelaaf saaxilamaa jiraachuu dhaabbata Save the Children kana dabalatee dhaabbileen gargaarsaa yeroo garaagaraatti akeekkachiisaa jiru. Dabalataan aangawoonni Afrikaa fi addunyaa sababa waraana geggeeffameen dhiittaa mirgoota namoomaa fi kabajamuu dhabuu seerota deeggarsa idil addunyaa baatiiwwan jaan darbaniif naannoo Tigraay goolaa ture ilaalchisuun dubbachuu qabu jedhe Amnesty International. Dubartootaa fi shamarran irratti miidhaan saalaa gudeeddii gareedhaan ta'uun loltoota Itoophiyaa fi Eertiraatiin raawwataman irrattis gabaasonni jiru jedha Amnestiin. Mootummaan Itoophiyaas yakki akka gudeeddii humnoota nageenyaan raawwataman jiraachuu bira geenyeerra jedhee yakkoota kanneen qorachuun seeratti akka dhiyeessus ibsee ture. Jiraattota naannichaa qeerraa buqqaanii fi deeggarsa barbaadaniif deeggarsi haalaan gahaa akka jiru mootummaan Itoophiyaa haa himu malee dhaabbileen deeggarsa namoomaa kennan garuu ammallee rakkoon akka jiru ni dubbatu. Humni nageen mootummaa eedman jireenyaa yoo durii abbaa obbo Daawud Ibsaa deemuun balbal cabsanii seenanii sakkaataa'insa geggeessuu BBC'n odeeffate. Manni obbo Daawud Ibsaa humna nageenyaa marfamuu miidiyaalee hawaasa irratti dubbii ijoo ta'ee ture. Qondaalii abbaa waaqonoolee humni nageenyaa moora cabsanii seenaa turan viidiyoo waraabu karaa feesbuukii maxxansa.
Nami taate tanaa dhiyeenan hordofuun irraan argee akka himaniiti manni qondaalaa kanaa humna poolisii federaalaan marfamee jedhu. Eda galgalaa eegaleeti qaama mootummaatu dhufee ulaa banaa kan jedhu ulaa sana banaan waardiyoonni citees jiru hin bannu jedhanii. Kanaati booda hin bannu kan jedhan irratti wal qabaa turanii isaanis ulaa tumaa turanii ulaa sana erga tumanii tumanii immoo jechuudha ulaa sana cabsanii seenanii. Erga ulaa sana cabsanii seenaniiti ijoollota reebanii meeshaalee hunda guurratanii saamanii waan huccuullee hunda jechuudha seama saamanii bahanii erga huccuu sana saamanii meeshaalee guuranii bahanii booda deebi'anii immoo namoota achi keessa jiru qabanii fuudhanii bahanii jechuudha. Namoonni qabaman suni waaqonoolee qeerroo tokkommoo yookaan immoo tiraajilamu jedhama. Inni sadaffaan Salvaakir yookaanis immoo Yunus Ali jedhamu jechuudha jaroonni kun. Isaan kana isa eega qabaniiti haga ammaa bakka isaan buusan hin beeknu jechuudha. Ganama kanammoo wanta ija kootiin dhaqee argee ulaan isaanii sun cabee karaa keessaadhaan kan isaan konkolaataadhaan ittisaniiru jedhanii ulaan sun immoo cabuu ija kootiin argeera naannoo sana poolisiitu eegaa jira keessaanis alaanii fi namoota naannoo sana darbanii immoo erga nuti ani achirra darbee immoo namoota qabaniidha kan isaan hidhanii reebaa jiranii. Qondaalaa bilisummaa Oromoo akka ta'ee fi maqaan isaa qadhaamu kan hin feene dhimma kanarraatti akka naannoon jedhu. Inumaa ammas jiraaf du'aa yookaan waan isaan irra jiran addatti waan adda baafanne hin qabnu waan ayyuure maalii fi qabeenya isaanii guutuu bilbila harkaa dabalatee ragaa dhaabaa kan. Sanadaa harkaan barreeffame kompiitara dabalatee fuudhaniidha kan deemanii achiiti. Kanaafuu sanatti badee sanatti jiraa yookaan isaanillee lubbuun jiraachuuf dhiisuu isaanii waan qabnu hin qabnu jechuudha. Akka dhaabaatti deemtanii bakka iyyattan yookaan poolisiitti fa'a qaama mootummaatti wanti hin jira. Akka dhaabaatti waan nuyi ittiin boordii filannoodhaaf har'a beeksisneerra haa ta'uuti garuu. Nuni chaappaallee hin qabu. Chaappaanillee jechuun kana sana waan hin jedhu hin qabu. Maaliif ragaa guutuuf fuudhame eessa maaltu akka jiru maaltu akka hin jirre waan beeknu hin qabnu garuu taatee sana dabarsinee boordii filannoodhaan beeksisne. Taateen kun dhiyeenya kana murtee manni maree ministerootaa murteesse waliin wal qabata jettanii yaaddu moo? Manni maree ministerootaa murtii murteesse hin qabu. Yaadadha kan inni dhiyeesse. Yaada dhiyaateef sana murtiin sichittidha kan inni murtaa'u. Haa ta'uuti garuu dhimma sana duukaa walqabataaf walqabatuu dhiisuu isaa waan adda ba'een jiru. Maalii fi yoo seeraan seera biyyattiin qabduun dhaqanii adda bilisummaa Oromoo galmaa'ee kan inni ittiin masakamus seera keessoo haa qabaatu iyyuu malee seera biyyattiin qabduunidhaan kan inni socho'u. Kanaafuu yoo barbaachisaa ta'e dhimma sanas yoo ta'e seerri biyyattiin lafarraa qabdu jira seera sanaan gaafatamuu ni danda'a. Garuu humnaan halkan hojii shiftummaadha malee seeraan itti deemanii gaafachuu ni danda'u. Maaliif biyya kana keessatti beekamtii boordii filannoon socho'a adda bilisummaa Oromoo. Waan mudatu kan irraati deebisaanii akka nuu kennanii fi kominikeeshinii dabalatee qondaaltota kominikeeshinii poolis federaalaa irra deddeebiin bilbilee fi milkaa'u hin daddeen. Xumurri irraatti dhiita mirgoota namoomaa kan jijaan dabran Tigraayiin raawwatamanii callifame ilaalamuu hin qabu jedha Amnesty International. Amnesty International fi dhaabbileen biraa dhiita mirgoota namoomaa yakka waraanaa dabalatee sarbama namummaa irraatti ragaa hedduu walitti qabanii akka jiran ibsa. Waraan sadaasa dabre eegaleen namoonni kumaataman lakkaa'aman ajjeefamanii 1,000 kan lakkaa'aman ammoo qaa'ee isaanii irra buqqa'an. Dhaggeeffattootaan sagantaan keenkarraa aganuma nu eeggataniin dhaggeeffachuu keessanii fulfaadha isaniin jedha. Mammaansi galgal kanaa nuti sudurumaa beennee boollam qotannee jedhantuuti. Hiikan isa isaan biraatti maanii koment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qophees Eliyaas Mulugeetaa gam teknikaatiin Oskaar Bunga keessaniif dhiyeessan Asli Galgalooti. Agborii saati akkana naga waaqa kee bulaa uraa bulaa deebanaa hangafamaan dhambulaa.